baay'ee kompleksii ta'e isinitti mul'achuu danda'a. Garuu haala salphaa ta'een isin ibsa. Amma dhumaatti ilaala. YouTube kana subscribe gochuun na hordofuus hin dagatina. Yeroo alfakkaataa keessatti maallaqa biyya tokkoo bitanii maallaqa biyya biraa immoo gurguruun adeemsi bu'aa irraa argamsiifamu Forex trading akka ta'e ni beektu. Fakkeenyaaf Euro USD kana jechuun Euro maallaqa biyyoota Europe yoo ta'u, USD immoo doolaara kan Ameerikaadha. Asirratti waan beekuu qabdan Euro USD bittee jechuun Euro bittee USD yookaan doolaara immoo gurgurtee jechuudha. Euro USD gurgurtee jechuun immoo Euro gurgurtee USD yookaan doolaara immoo bittee jechuudha. Fakkeenyaaf haa jennu gatiin Euro USD kan maarkeetii irra jiru kan guyyaa irraa sa'aatii ammaa kanatti 1.1000 irra jira haa jennu. Kana jechuun Euroon tokko USD yookiin doolaara 1.10 dha jechuudha. As kanatti Euro USD kan bittu yoo taate gatiin Euro gatii USD yookiin doolaaraan yeroo madaalamu ni dabala jettee yaaddeetta jechuudha. Yookaan Euro USD kan gurgurtu kan yoo taate yookaan sell kan gootu yoo taate gatiin Euro gatii USD yookaan doolaaraan yeroo madaalamu gadi bu'a jettee yaaddeetta jechuudha.